Dhaamsa qaba. Dhaamsi kiyyas ijoollee maqaa ilmaan Sikkoo Mandootii fi Wallo jedhuun wal dararaa jirtan, wal adamsaa jirtan dhaabaa. Dhaabaa beekkadhaa. Namni fagoo taa'ee lubbuu teessaniin gastii guddifataa jira. Lubbuu teessaniin qabeenya horataa jira. Lubbuun teessan ta baatu homa takka itti hin fakkaattu. Kana beekaa dhaabaa. Isinii yaadaniiti miti isinitti yaadaniiti. Abbaan fedhe wal haa ajjeesu, fooloon kiyya qofti naa haa guddatuu qofatu jira. Ijoolle beekkadhaa dhaabaa. Lubbuu teessanitti hin taphatinaa. Oromummattis hin taphatinaa. Namummattis hin taphatinaa. Namni namaanuu namummaafuu kabaja walii qaba. Afaan tokko aadaa tokko waliin qabaachuunuu, dhiigaaf lafee takka wajjiin qabaachuunuu, biyya takka wajjiin qabaachuunuu kabaja walii qaba. Warra fagoo taa'ee akkas godhi isiniin jedhu kana hin dhagayinaa. Lubbuu teessaniin deemii uf ajjeesi siin jechaa jiru. Isaan dhiirummaa qabaatanii warra akka isaanii warra deemii ajjeesi jedhu gamaa gamanaa waliin jedhu san dhaqanii waa takka wal gochuu hin danda'an ofii isaaniitii. Isinitti taphataa jiru. Lubbuu keessanitti taphataa jiru. Lubbuu keessanitti du'a murteessaa jiru. Kana beekkadhaa. Akka waan isinii yaadanii fakkeessaniiti Follow guddifachuuf gastii kiyyarra fidi isiniin jedhaniiti laalaa. Wanti isaan gastii kiyyarra fidi jedhaniif namni hedduun isaan haa laalu, namni hedduun follow isaanii haa godhu jechaaf lubbuu keessanitti taphataa jiru. Kanaaf beekkadha, dhaabaa. Obbolummaatu kabaja, waliin jireenyaatu kabaja, namummaatu kabaja. Oromummaatu kabaja. Kana laalaa dhaabaa bakka kaleetitti deebi'aa. Waliin jiraadhaa. Ka dhoobate dhoobuu wal baasaa, ka beelahe beela wal baasaa. Karaa wal garsiisaa malee diina walitti hin ta'inaa. Kanuma isiniin jedha dhaabaa. Lolli bu'aa hin qabu. Lolli waa tolchee hin beeku. Lolli waa balleessa, lubbuu namaa balleessa, qabeenya balleessa. Hammeenya fida. Ka rakkoo kana quba hin qabneetu rakkoo kana keessa seenee lubbuun isaa bada. Abbaan rakkoo fagoo jira. Fagoo taa'eet, mana hoo'aa keessa taa'eet, isinii maatii keessanii fi abbaaf haadha keessan jiraachisuuf biyyaa baatan irraa lubbuu teessan dhabama godha. Ijoolle kana beekaa. Ofii rakkoo uumee rakkoo ofii gandattiin nama gala. Ofii rakkoo uumee rakkoo san kutattiin gala. Abbaan rakkoo ofii isaatiifuu abbaa rakkoo taheet nama rakkoo quba hin qabne fuudhee sittiin gala. Dudduubbee isii, duuba waan kanaa maaltu jira, eenyutu waan kana kaasa, eenyutu bu'aa irraa argataa beekaa. Lubbuun teessan peetiroola taateeti. Daldaala taateeti. Warqii taateeti. Isinii galaamii? Lubbuu teessan qaalii akka warqii san isaan ittiin daldaalatanii jireenya ufii ittiin fooyyeffatan. Maaliif lubbuun teessan peetiroola nama birootiif ta'a? Kaayoo manaa baataniif dagattanii nama ajjeesuuf biyyaan baane, wal ajjeesuuf biyyaan baane. Kanaaf dhaabaa jaalala wayya, jaalala kabajaadha, jaalala ulfina. Dhaabaa isinin jedha. Dhaamsi kiyya kanuma. Nagaan naa jiraadhaa.